dhufe narraa bareennan dibadhe dhoqqeen dibachuu rakkisin deem jireenya kan kee jiraadhu kushina kan kee dalagadhuuti deemaa jireenya mataa keessanii jiraadha ummata jireenyi harkaa mucucaatti ummata maraataa wallahi rabbi khade yero oromoo ta'uun kan koo wallahi na gaddisiisa maaf oromoo ta'ee fan jedha wallahi ma oromoo ta'ee ma oromoo irraa dhaladhe fagizee jedhutu natti dhagayo maaf oromoo irraa dhaladhe ummata akka namaatti dhalatee akka beelladaatti yaadu akka beellada kote duudaatti yaadu keessa oromoon faristiirra jirtan jechuudha akka namaatti dhalattanii akka beellada kote duudaatti yaada kote duudaa irraa wanni adda isin godhu yoo jiraate jechuudha kote duudaa irraa wanni adda isin godhu yoo nama adda godhu yoo jiraate nyaachuu fi dhuguudhaaf miti kote duudaan isin nyaatti ni dhuddi farda harree laala bineensa bosonaa laala ni nyaata ni dhugani waan kamii keessattuu jechuudha isiniif galee wanni adda godhu akkuma isin wal qunnamtii gootanii wal dhaltan kanattis wal dhala wanni kote duudaa adda godhu yoo kote duudaa irraa adda godhu yoo jiraate yaaduudhaan innante koy baka yaabro dahanachu baka tinnish baka lamaansa baka yaadu irratti hirdhinna guddaa qabdan oromoon waa yaadu irratti waa asabu irratti maal akka ta'e hin beekan ammas baka kanatti arrabe isinitti akka naqan barbaaddan baka waan hin taane afaanii nama baasu waan hin taane nama haasofsiisu gizee namni immoo mataa isin jalaa gadi qabatu gizee namni isin jalaa gadi cadhisu gizee namni aamiin jedhee dhagaa isin as darbitan hunda fudhatu dhoqqema wayii nama seetan bakka horiima wayii nama seetan wallahi maal akka ta'e hin beeku bakka gizee ati mataa lafa gadi qabattee cadhiftu gizeet baka qemee hin dubbadhu guyyaa darbuuf waan darbuuf jecha baka waan hin taane hin dubbadhu gizeet baka zim jette mataa lafa gadi qabattee gadhiftu baka horii wayii siseen baka beellada wayii jechuudha beellada lafarra deemu wayii siseeni jechuudha kan waata ka injiraamiti baka beellada lafarra deemu kan waamata kayyuu hin yaanne wayii siseen maali keessattuu nadhoon jechuudha keessattuu dubartiin bannaataatu deemaa jireenya keessan jiraadha deemaati xurii keessan miicadha rifeensa keessan kanas jalaani gadi isin handaareetiin jedhe kana jechuudha deemaati qulqulleeffadha deemaa jireenya keessan jiraadha kan mana keessatti akkatti shaayii danfisanii shaayii yabbuudhaa fi shaayii hafiifa addaan hin beenne kan akkatti mana keessatti jaarsa qursii rammaan nyaachisan iraatii rammaan nyaachisan misaan rammaan nyaachisanii hin beenne tama qamaaf rabbiin tanuma itti uumeedhaaf dhiira barbaaddu heerumtu jechuudha ta harmallummaan isii hin qaanessin argite harmallummaan isii hin qaanessin tan eebii hin qabne tan nyaara haadatte meeqa keessan asirratti baataniitiin bar sila jaartii namaa erga taate ati bakka erga jaartii namaa taate jaartiin namaa jaartii namaati uf as kabajuu si barbaachisa jaartiin namaati dhiirti isin fuudhartu miidiyaaf isin fuudharti laayikii fooloof isin fuudharti akka nama iPhone bitate namni iPhone bitateef namni dubartii bara jaarraa 21 kana keessa fuudhe miidiyaa mattiin fiiga laayikiidhaaf fooloo bakka garba miidiyaatittiin si fiigara jireenyi isin mana keessa qabdan dhibba keessa parsantii 20 hin qabu irra caalaan jireenyi keessanii jireenya miidiyaa irraati jechuudha lafa gadi buuna wal qoxisuu miisajjii takkaaf qubee takka dhufteef assalamu alaykum intaka isa dubartiin isaan jette assalamu alaykum intaka dhiirri isin jedhe fi hundi keessan kana balbaltanii jechuudha jireenyi keessan kalafarraa zero jireenyi keessan ka miidiyaa warra miidiyaadhaaf wal fuudhee warra miidiyaadhaaf jiraatu ittaasuun ammoo jechuudha maammadoo harmallicha jechuudha kan jireenya hin qabne kan jireenyi harkaa badde jechuudha kan jireenyi harkaa mucucaatti warra gammachuun namaa isa gaddisiisu warra ooli buliin namaa isa gaddisiisu jechuudha warra wal fuudherraa maal maashaallah jedhaartan me warra wal fuudhe bultii ijaaraterra eenyuun irraa maashaallah jettan nasri aanol irraa maashaallah jettan moo reedi aadam irraa maashaallah jettan moo maki ibsishaarraa maashaallah jettan moo eenyuun irraa maashaallah jettan maskii mangee irraa maashaallah jettan moo me eenyuun irraa maashaallah rabbii waliin isin haa bulchu jettan hundaayyuu qotaat man jirtanii hundaayyuu nyaataat man jirtanii amma makii gabaabbatte ibsi shaama waan raafuutan nabdanii rabbiin kaasatawwaa godhe uume bare bifas kenneefi rifeensas kenneefi maashaallah waan irraa hambifate rabbiin hin qabuu miti kenneefi guute waan raafuutan nabdanii caammaa inni bitatee dhufe ummata donqooroo jechuudha wallahi billahi rabbii kakadhe o isin keessa dhalachuudhaaf isin irraa bahuun kee yeroo tokko na gaddisiisa
ما في الرادلة ديك سيجد وي بقى ما في مدة خلال الرادلة ومدة الشكرا يجون سلبيري إني خلاص عامة إني خلاص فتاة تنول زون ميك أنا كبيتة بيتا عامة كمان كده بيتا دقة كونغو دبيسة تقلشتيني هو أفكار راني اللي قلنا ما صراحة ده تنقل كانوا متها قلشتي مقابا مالي بيتا ميك سلبيري شيء عامة فرنسا قتير أكسر نمني وانا نرجع تاني ميل نمني وانا نرجع تاني لا يقدر عامة يمسي شارك عامة فرنساي قتير نمني وانا نرجع تاني ما كي قبابدو أرجع مجدين أنا قبابدو نمني وانا نرجع تاني لا يقدر قاومتي برسون فيه وان برس ولا لنجلا في الدم ورقاومتي منادوغا نكاحي دتني وغازة قال المون دكا غوديتا كان كيرا هيمبانا ميغا كيسان تجر دبي كانت سعودي كانت كويتي كانت نكاحي دتة وغازة دغوتو اتمسينا مو تبو جارسا كيتي تتو وادان كينمو فيستالي تام تتو غادي فدان مال قمباكيتي جالان چبه نكاحي دتني وغازة دغوتو جارسا كيساني ولي سيري مرا رفا جرتن parastaamoliin garaacha keessanii fi maayisanii keessan baxabaxa isin fixe gaafa ilmoo dhaluu barbaadanitti ilmoo takka isinirraa bahuu hin dandeettu. Waggaa 8 guutuu waggaa 9 waggaa 10 nikaa hidhattee Suudii kanatti Dubaayii kanatti Kuweetii kanatti jaarsa maasiiti wajji rafti yeroo hundaayyuu ilmoon takka irraan baatu kiniiniin garatti uf gorsiti. Maali deemtanii maafi uf nazzabaa deemaati. أنت كايو إسم غرس مالي تكايو كيري إسم الأم مالي تكايو جريني كيسان نقد سيس مالي بل هيرما كسا مالي تا لا يرو لسنا نادر بتكاسن إنجلين بيخبر كوشين عربا كيسان مين أمو كيسان كوشين عربا كيسان تدأبو كيسان نما في إفتاتني وفي كيسان يا كشامات اللات أمتني بقو كيساني بيتشا يور ركت ليتيني مين أمني كيسان مين أما كيسان نفقاتي ياد مالي تكا قويا تكبر جتشودا هنگا إسن أسر نارب ستن دوبرتوتا ترجال نارب سابر أنك الرجال يوكاي أكا إسان نجبني وكا إسان نولي رنكا قولو إجولة ديرات الرجال كان قالوا أسر نارب سو إجولة دوبرات الرجال يجون إيرها قويو كان أربس أوتي توكو كان أربس كاني دوبارتين فلتري تكيتي أسرتي وجنتي تويتشون فلتري بيرا خياتي تاو جتشون كان تروشون أفهم بنتو ديوسا جتشون نادا جفدا توكفا أن إيرا بيتون في إسي ورد إيرا بيتون في بدل إزا غرستي ورد إيرا بيتاني تهيرون تان من إجارتاني ما جفيق آدي تبافتاني أكا برغاري دات على أرجتني إني نفيت مصري بيتشار تيسو نبر سدين إسا لوكا سدين إسا بيتشا ولا ولته أما جا لوكا فيتو هندي كاتو جاتو نفيت مصري رسيب روسي ولين تيسو أنا كاس قدوم في لوكا هم بربادوان بكا ديرت يرى أما نفيت ما بكا سري ربيتشا وجي تيسو جاهين إسا قدان جاهين إسا قدان يوجرات شور إنت كاتو يقدان يوجرات نفيت سري بيتشا وجي تيسو في سوفا خبيتو إسي في لو خبيتو إسي الدراجة خكريسو إسي وهن خقدو إسي تادا أكستها نمبر دقيق عشان تقبهي أبا بربادي هاركسو دندا إن بربادني يا ربي هذا فاتتنا كسقك يا ده قرانا نيات مينام نيات هاتي فاتي قراش نيات مينام نيات خنقو هاتي فاتي يا ربي أي سندبروا أنا ندبر يجرا بس خلاص ندبرتني يرتن أن جمّتشون بوليتي تيانا جمّتشيتي لابد الدرابن جمّتشون ما بولتي جرتها كسيات دن سنيمتي نجمّتشي سبكا أرجده نجمّتشيس برو مبي بوليتي تيا خبا هفتي برو يوكا هريا مبي إنترك تيا خبا هفتي أرجده أكنا مقولنا دي بقى لابد الدرابن مجتين الرديكوتي أرجده مجتي أسوأ تلال تدلت تيجور مجيون رديكوتي هير بيجانا هيريا براهن قبضو أبوليتي هن قبضو أبوليس بيجانا قبضو هذا للدرابة قبضو سلا هذا للدرابة أرجده نبيت تنجزي مشورة جزء إذا يراني بيت هذا للدرابة
haadhatu haizoo jedhaan haadhatu midhaan kennaaf yookaan gara haadha isaatii gara obboleettii isaatii nyaata kennanii fi bishaan kennanii fi ladda dhadhaabatan akka kan kee waxaa gabbaa irra turree jechuudha osoo waxaa gabbaa irra turteeti ani who cares dantaayisiiti osoo kana dura heerumtee kana dura shaqqalattee baatee jiraatteeti ani wannummaan isii wajjin zorzor jedhuuf duraa beetti jechuudha isiniif galee hiriyyaati amma bakka kalee sadatti ijoollee hundan beektu ijoollee teennata baalee warra simatanii sanirratti waamanii sanirratti mucattiin nama tokko hin beektu dhiira kan abbaa mana hange kana akka gizee mana keessaati miti gizee waliin gabbaate namni waliin silaalanii qaanfatta isa irra ani yoo ladda isii dhaqeetiin dhaabadhe irra gaariidha jechaaf waliin bahe suuraa waliin ka'e amma suuraa qoosaaf waliin ka'e ganaa ka kana saddeet iyyuu ka'ee gadi isinii poostatu danda'a isaanii wajjin jechuudha barbaachisaa taanaati. Kana kaasu kaameramaan kabiroo mallaqa ka kanfalee ka waana jechuudha. Miidiyaa kan nu waliin fayyadamtan malee nu jala ooltan malee koomentii kenna jala ooltan malee waan takka waan isin beektan tokko hin jiru. Uummata doqooroo jechuudha. Nu jala ooltan ajandaa isinii baasuu yoo barbaanne isin haasofsiisuu yoo barbaanne sa'aa 24 isin iyyisiisuu danda'aniin takkittiin tun sa'aa 24 isin haasofsiisuu fi isin iyyisiisuu danda'a jechuudha. Keessattuu ammoo warroonni isin beeku. Inni kabaabbar ka jaartii tanti Ameerikaa dhiiftee kaatee Dubaay irraa kaatee hanga Itoophiyaatitti jechuudha osoo lafa jimbilbatee akka jaldeessaa awwaal digeessaa lafa qottu jechuudha gara biyyaatitti galtu jechuudha dhaabadhu ammallee jechuudha warroonni mallaqaaf jecha dullacha qarbiidha jechuudha qarbii keessaa harkiftanii qalamii cinaa tokkichatti dibda rifeensa isaa adii kanatti jechuudha arrii kanatti qalami dibdani mee sargima sin biyya arabaa irra godhatartan kana iyyuu laalame kan haati keessan bira hin jirre kan abbaan keessan bira hin jirre eenyu keessantu bira jira sargii keessan mee haati bira hin jirtu abbaan bira hin jirtu veelloo fi kaayee qoraalii hojjetee dhaabata kana uf kabajaa jiraadha baqa jireenya keessan lafarratti jiraadha jireenya keessan isa dhugaadha. Ani online kanarratti osoo abbaan barbaade dhaabatee akkanatti akka waatii yoo sa'aati wal gondolche hagattiin tun miirri keessa galuun jiru hagattiin tun jireenya ebeedusa yaa rabbi jaarsa akka ebeedusan akkas godhee bar akkas ta'ee bar jedhu wanni takkanatti dhagahamu hin jiru an kan itti amanu 100% dhibbaa jechuudha jireenya namni lafarratti jiraatu oolii bultii namni lafarratti jiraatu laayifii namni lafarratti jiraatu an sanittiin amanaa intala akkasiiti. Nifgale haadha tiyyatu harmannummaa keessan nan dhalle abbaan kiyya isiidhaaf jalqaba abbaa kiyyatu 8 fuudhee 9 fuudhee 10 irratti haadha tiyya nan dhalchine haadha tiyyatu isaaf jalqaba wali understand wal goone barkeeri wali yaaduun inuma jirti bar rabbiin hiree si haa baasu rabbiin carraa si haa baasu inuma jirti bar haati namaatu iyyuu bar haati nama dhaltee iyyuu rabbi hireesii haa baasuu inuma namaan jette gin keessan kun ammoo as nagahee afaanin na jige beqa inde suuraa takka argine namni akka kiyya heede namni akka kiyya haadha faatee ara jireenya keessan jiraadha bannaataachuu keessattuu dubartiin Itoophiyaa irra sadi dhaltee achi keettee Suudii dhattee jaarsa kee waakkatte. Itoophiyaa irratti heerumtee kaatee idaayyaan jechuudha osoo torbaan hin gahin jaarsi baasapoortii sitti baasee biizinasaa fi biyyaa si baasee Dubaayin si baasee. Osoo idaayyummaa irraa hin bahin silaa ka kabajaan si hin malu. Warroonni jaarsi keessan harbaa si fuudhee kamsaa mallaqa si gurgurate baasapoora sitti baasee. Warroonni ammas dhiira mana keettanii mana sooraa jirtan dhiira sideerra sooruu barbaanna wallaahi hadhan heerumee isin garsiisa sideerra sooruu barbaanna sideerratti sooruu kaan shunkurtiidhaaf timaatimii bituu barbaada malee dhiira bituun barbaadu shunkurtiidhaaf timaatimii bituun barbaada akka dubartiitiin mana keessatti qoraarii mana keessaa qoosha qumbulee kushiinaa keessaa bituu barbaada malee akka keessan dhiira bituun barbaadu warroonni dhiira bituun suusii isinitti ta'e deemaa bitadhaa. Warri dhiira bituun suusii isinitti ta'e waggaa meeqa kushiina arabaa hojjetanii mallaqni keessa walakkaan dhiira dhumate achi as gargaltanii onlaayinii kanarratti meeqa keessan tuman waggaa 10 kushiina namaa hojjettee waan ittiin galtu dhabde
waan ittiin gara biyyaa galtu waggaa 10 kushina namaa keessa jirti. Kun illee si nyaata si biraa deema. Kun illee si nyaata si biraa deema. Kun illee si nyaata si biraa deema. Warri yoo inni akkas nan goone uffannisa. Yoo inni akkas nan taane akkas godha. Yoo ati ni kaana hidhatin fooqii gubbaa of darbu. Warri giddiidhaan jaarsa keessan dhiibattanii ni kaa itti hidhattan bar giddiidha. Bakka kanallee natu danda'a. Mallaqa gaafa sanii sargilee natu danda'a. Takiraa manallee natu danda'a. Waa hundaa natu danda'a. Beelloo bichaa uffadhu naa waliin dhaabadhu. Rabbii jedhi jettanii bar. Beelloo maqoma uffadhu naa wajji dhaabadhu. Hai akkas godhu barbaannaan inni hante baay'ee bar. Akkas godhu barbaannaan baay'eedha. Anka an barbaadu jaarsa dhugaadha kan kabajaa haadhatiyyaa kabajaa abbaa manaa kabajaa abbaa kiyyaa eege kan haadhatiyya ana dhiisee haadhatiyya kabaju ana dhiisee obboleessa kiyya kabaju ana dhiisee abbaa fi ardaa kiyya kabajuun barbaada. Kan akkasii fedha. Malee jaarsa waggaa 8 zina waliin jiraadhe waggaa 8 halaala keessattis deebi'ee waliin jiraadhe gaafa kan Manja biya galti kuno. Ruzi numa nyati bar namni akkasi ruzi nyatu njiru bar. Ruzi qaratee tuma nyati wonni takarraa hafte njiru. Hiddoo keessa baate kiniinu. Yaa gani yarti kuno. Lubbuutu keessa baate keessa cittee jechuudha. Kiniini macureesii kukkutee fixee. Miskintichi gaafa fuudheetiin jedhe miskina wayirra galteeni buutii mire miskintichi gaafa fuudhee jedhe ganama galgala qabatee tumaane kiniin isimaa fi feestaali kiniin isii qabatee mana yaalaatti ittiin deema maal akka taate hin beeku. Garaa kana akka tokko goggola. Garaa kana keessa. Gate kaakuun. Ka Dubaayitti inshaalla ruuzii godhee kiniin itti guuraa ture gate bar. Darbee lafatti. Luxubate jechuudha. Amma miskintichi kabira ka galgala irra buute ammoo ganamaaf galgala kiniini maqabatee tumaan isii waliin hospitaala guyyaa hundaa inni akka nama daangara nama godhabee waa kasa sufur dibeeti wanno manuma yaalaa dhaabata jaartii fidee dhufe manuma yaalaa dhaabata jaartii fidee dhufe kan nyaattuuf ka dhuddu itti gadi hin ta'u. Deemaa jiraadha aneessa jira. Waan goota yoo dhabdan jireenyi hundi kawaalitiin isinii gahee jireenyi keessan bareeda ta'ee abbaa manaas gaarii argattanii rabbiin gadi isin dhaabee jiraataa yoo jiraattanii jettan abbaa mana alarraa hojjetee yoo isinitti hin galaa jiraata ilmoota isa yoo isin guddisaa jiraata waan gootu yoo dhabde xurii keessaa sa'aatii misaa hojjettee miti bar misaa daladdee xurii keessaa dhabdu taa'ii xurii keessaa yoo aga rabbiin gaafa ilmoo sii kennutti taa'iti ha. Turi keessa kan kee keessa gurra kan kee xurii gurra kan keetii keessa akka gaafa bu'aa mita takkaan dhageessu. Abbaan manaa saaloonii taa'ee saddeewwaa muduudaa tan kabaja abbaa manaa hin beenne jechuudha. Tan eebii abbaa manaa hin beenne dhiirri hoo isinitti as garagala amma isintu na barbaade. Ilmoota akkatti dhalchee akka kuruphee gara biyyaatti galcha jaartii. Ilmoota akkatti dhalchee Suudii irra fuudhee bar ilmoota akkatti dhalchee gara biyyaatti galcha milishaa kan taati waliin jiraata jaartii isaa. Hin nyaatti ni dhuddika. Jaartii isaa milishaa kan taati waliin jiraata milishaa kan taati akka barbaade godha. Dubaayin irra taa'ee TikTok irra waa'ee haadha faateetiif rakkata. Jaartii isaa biyya galchee. Jaartii isaa Dubaayii ergee jaartii isaa Dubaayii ergatee jechuudha uffata qaama isaa ka garaa jalaa ofirraa baasee Dubaayii ergatee taa'ee mindaa ji'a lakka. Maali wanni luka lamaan jala si jidduu si jirtu tana bicha dhiira si godhee fuute malee bar waa'ee dhiirummaadhaa keessa hin jirtani. Waan luka lamaan jidduu isin jirtu tanatu jechuudha argitanii mucha luka lamaan jidduu isin jirtu sanatu dhiira isin godhee fuutan malee waa'ee dhiirummaadhaa keessa hin jirtani. Sama innaa midiriidha dhiirummaadhaa fi wanni isin irra jirtan. Dhiirummaa jechuun yookaan sireen rabbicha dubartii wajji ciisoo osoo hin taane niimaa dubartii beekanii kabajaa dubartii beekanii dubartii mana keessatti horatanii nyaachisanii obaasanii waliin jiraachuudha. Garii ammoo dayyuusa jechuudha jaartiin fiiltarii itti keettee fiiltarii beeraa kaatee asirra taa'e. Yaa biyya yaa alabaatee dhiirri kalaallamu sammuudha laallama. Sammuudhaan lama dhiirri. Sammuun isaa hagam yaaddi.
malee